ኖርም እኔ ወንዶች እነ ሁለትና ሶስት ሚስት ያላችሁ እንዴት እንደምታስቡ ራሱ እኔ ማለት በእናንተ ጭንቅላት ውስጥ አንድ ቀን ባድር ደስ ይለኛል። እንዴት አድርጋችሁ አይምሮአችሁ ውስጥ ሚስቶቻችን እናንተ ያኔ እኔ ወደድኩትን እሷ ትውደድልኝ በቃ እንዴት አድርጋችሁ እንደምታስቡት እኔ እንጃ ነው ያላቀ ይሄ ከሰው አይምሮ ራሱ የሚገባ ነገር እኮ አይደለም። እንደ ትክክለኛ እንደ ሰው ካሰብ ነው እንዴት ነው አንድ ሴት ጣውንቷን የባሏን ሚስት ልትወዳትና ልትቀበላት ወይ እንዳንድ ጓደኛ ሊሆን ይችላል ወይ ምናልባት አይኖርም ማለት አይደለም ይኖራል። እንደ ጓደኛ ተስማምተው ሊኖሩ ይችላል የሆዳቸው በሆዳቸው አድርገው ማለት ነው። ለሰው ሊኖሩ ወይ ደግሞ የእውነትም ሊኖር ይችላል። አላህን የሚፈሩ በቃ አላቅም ብቻ ሊኖር ይችላል። ግን ሁሉም ሰው ነው ማለት ነው በጣም ይከብዳል። በዛ ላይ ደግሞ እንዳዩ አይነት ሴት እንኳን አዩ እብዷ ትቀርና እኔ አሁን አዩ ብጠፋ ባያት እኔና ሳይድ አንድ ላይ ብንኖር እና አዩ ብትጠፋ ባያት ላልናገር እችላለሁ። ለምን እናገራለሁ? ትጥፋ ብዬ ነው ቁጭ የምለው እንደውም አሪፍ ነው የምለው። ስለዚህ አዩ ያደረገችው ነገር ትክክል ነው ብዬ ነው የማስበው። ልጅቷ ሄዳ እኔን ከመፈለግ ሱመያ አለች ከማለቷን ብሶ እንደውም እኮ እኔ ብነግረው ሳይድ ስላገኘውለት ሊያገባኝ ሁሉ ይችላል። ስለዚህ ምንድነው ስለዚህ ሳይድ ማለት ነው ለሴቶቹ ሱመያ ያለችበትን ከነገራችሁኝ ያገባችኋለሁ። ሳይድ ያረጋው አያረግም አይባልም በቃ ማለቱ እንደማይቀር እርግጠኛ ነኝ። ያገባችሁ አራ ሱመያኒ ዋይ አዩ ከሌሳ እንተለ ሩኩትራት ማል ጀት ወሊን ላልፍ ሊምነካፍ ማሰገሌ ጠቂፈተኒ አዩን ኡጋቅ አብዲ ጀቴ ኡጋሺ ዱባተ ጀቹudha ከአራ ኦሶ አናስተኤ ጀቴ ሱመያናራ ኦሶ አናስተኤ አባን መናኮ አካ ለማፋን ratti hin fuudhu hin fedhu osuma fuudhe immoo akka inni ishee argatu hin fedhu osoo nama ayyuu ta'e akkuma koo kana godha jetteeti kawaayee ishee kan kaaste jechuudha. Akkasuma immoo waa'ee keessattuu bunnees yeroo darbe waa'ee ishiin beektu akkasuma immoo dammee akkasuma micoo kaleessa dhufte irratti yookiin hiriyaa ayyuu irratti hundi isaaniitu maal jedhu indoom nuyi haadha manaa sadaffaa godhee nu fuudhu jedha osoo kana dhagee akkas jedhanii dubbatu. Waa'ee isaanii hoo maal jetti waliin ilaaluudhaaf deemna. Eessayyuu hin deemna isiniin jedha. Nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaalatamtoota maatii chaanaala kooti warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan laayik sheer sabiskiraayib gochuudhaan gara maatii chaanaala kanaatti dabalamaadha. Akkasuma warroonni dursa maatii koo turtan guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu isiniin jedha. Egaa Sumayyaanii cimtuudha fageessitee yaaduu dandeessi kan jennuuf waa malee miti intala kana hundi keessaniyyuu hin beektu. Dubbiin isheen dubbattu wanta dhugaa ta'e wanta kaballaa hin qabne wanta dhiiticha hin qabne wanta nama qoobsudha jechuudha. Darbitee gaafa ishee viidiyoo hojjettu in ilaalla. Dhuguma dubbachuudhaaf baay'ee natti tolti. Ayyuunis natti tolti. Ayyuun xiqqoo kan nama mufachiistu inni ariifatti waa ta'e murteessuudhaaf in ariifatti malee ayyuun immoo akka ishee morcaartu osoo ariifachuu baattee hundi keenyayyuu hin beekna. Anyways maal isiniin jechuu barbaadee Saidoon kaa Sumayyaa argachuudhaaf olii gadi akka dhamaa jiru akkasuma immoo Sumayyaan du'een bada malee ijuma Saidoo jette ijuma Saidoo arguu hin fedhu. Ana rabbii kootu na jaalataa kan isarraa daa'ima lama argadhee akkasuma immoo isarraa na hiike rabbi kootu na jaalataa jetteeti kan galata galfaa jirtu jechuudha. Inni jettee inni akkuma saree dubartoota faana fiiguu jaalataa sanaanis dubartoota kanaanis sina fuudha jedhee dubartiidhumayyuu addunyaa irra jirtu hunda guuruudhaaf deemaa jira. Kanaaf jennaan ani immoo ciqiccii hin jaaladhu ciqicciis hin barbaadu. Nagaadhaan jaalalaan ijoollee koo bira taa'ee mana koo keessatti guddifachuu barbaada waan ta'eef
ijuma isaatiyyuu arguu hin fedhu jettee jirti gaa'ii. Akkasuma immoo ayyuun dhugaa qabdi. Eegenni akkana tolee gadi fiigee eegenni bakka akka dhiiratti osoo hin taane dubartiidhuma ari'uu kanas dubartiidha si fuudha atiin bareeddaa maal jedhee yeroo hunda sila gorsuu jette. Isheen dhugaa qabdi. Anas osoo ta'ee akka inni haadha manaa bira deemu yookiin immoo masaan warra jedhamuneeti lammaffaa kana biraa deemuu hin fedhu ture. Kaballaan osoo hin dha'uu baadhee hin eeyyamuuf ture. Ayyuun garuu kan kaballaadhaan kaan immoo ilkaan irraa harcaasaa haala sanaan gaggeessaa jirti. Sitti haa tolu jabaadhu jetteen kaayyuudhaan Sumayyaanii. Garuu keessa isheettis immoo akkuma sodaa qabdu dubbattee jirti. Sodaa isheetis maalinni yoo jettanii dachee Itoophiyaatirraa kan dubartoonni ayyuutti dhiyaatan dubartoonni Adaamaa keessa jiran kan hin kabalamin yookiin immoo ayyuun kan hin kabalan hanga yoonaa ana qofaa rabbumti naaf kadhaa rabbi jalaa anaa baasu. Ani kaballaa hin danda'u akka ayyuun dhuftee nan kaballee rabbi naaf kadhaadha jetteeti akka sodaa keessa jirtu alarrayyuu gadi ilaalaa akka dubbatte ni mul'isa jechuudha. Kaleessa siniin jechaa ture ayyuun tuni naannoo nama 4 kabalaa jirti. Ammas Sumayyaa yoo itti dabaltee kan umarra kabalamu Sumayyaadha. Sumayyaanis dafteeti kan isheen iyyachaa jirtu waan ta'eef haala kanaan hubadhaa isiniin jedha. Ayyuu hojii gaariirra jirta jabduu intala Oromoo. Garuu nama kabaluu kana akkamire nutiyyuu sodaachaa jirra. Gara biyyaa deemuudhaaf jirra. Garuu immoo sodaachaa jirra siigalee kanaaf nama hin kabalisiin jechaa jirti. Sumayyaan masaanuun teetis sababa kaballaa keetiitiif akka dhokattee taa jirtu kan dubbatte Sumayyaanii. Kanaaf kaballaa keetiin nama hin sodaachisine adaraa anuma biraa kan geenyana qofatu hafiisiin jechaa jirti Sumayyaanii. Kanaaf jennaan waa'ee kaballaa keetii itti yaadi yaa ayyuu. Egaa hordoftootaaf jaalatamtoota chaanaala kooti turtii hanga yoonaan waliin taasistaniif guddaa galatoomaa. Baay'ee sin jaaladha. Nagaan naaf turaa isiniin jedha. Kanaan dogongoreef immoo dhiifama. Yaada yoo qabdan yaada keessan barreeffadhaa.